Daawwattoota keenya, keessummaa tokkoon isinii qabadhee dhiyaadhee jira. Maqaa keessanirraa haa kaanu, mee daawwattoota keenyaaf of beeksisi. Ani Mudassir Sheekh Muhammad Abdullaati naan jaanii. Eessatti dhalattanii guddattan? Araddaa Diimaa Misiraajaa, naannoo Madaba, ganda Bulgee keessa. Mee osoo gara barnoota nuuf kennitutti hin seenin dura, mee akkamitti beekumsa argaa dhageettii sirna gadaa, seenaa fi aadaa kana argattan? Aadaa fi seenaa sirna gadaa kana yeroo baay'inaan hedduu ani haati tiyya dhalarra du'uuni, akaakoon kiyya, abbaan abbaa kiyyaa bara waggaa dheeraaf ture, gara waggaa 114 takka ture jechuudha. Kanarratti isaatu na guddisuudhaan, gindilibsii isaa jalatti na guddisuun, jabbii na wajji tiksuudhaan kanaan seenaa kana na dhaalchise jechuudha. Akaakuyyoo keessa irraa dhaaltan jechuudha. Akaakayyuu kiyya irraa hin dhaale. Seenaa hundumaa'u. Seenaa hundumaa isa irraa hin dhaale. Mata dureeleen har'a irra barnoota nuuf dabarsitan ka duraa, heera aadaa Oromoo keessatti heera seenaa aadaa hoodaa fi hurmata shanan bareentumaa, akkaataa shanan bareentumaa nuuf irraa odeessitan. Seenaa aadaa Oromoo kan sirna gadaa kun kan gara shanan bareentoo dhaalma'uu fi hortee waliigala irratti illee kan eegalu bara waggaa dheeraa keessatti, sirna gadaa jechuun dursi duraa walqixa aadaa fi heeraa jee qaba. Walqixa aadaa fi heeraa hoggaa jenne, walqinni aadaa fi heeraa kun, aadaan jechuun seera dura heeraatu dura, heera dura aadaatu dura, aadaa dura magantaa dura jedha. Aadaan nabi ummat hoggaa je, aadamirraa kaasee hortee Nuuhii iddoo abbaan torba aadaa nabi ummat aadaa aadamiin bulle. Nuuhirraa qabee raabaa doorii sirna gadaa walqixa aadaa heeraa bakka juutanatti aadaan nabi ummatiin bulle, hortee abbaa 15 Nuuhii fichi idduu. Achii gad sirna gadaa Oromoon tumatte irratti kanarratti qabee, inni kun aadaan kun Oromtichaan dura kaakayyuu abbaa 13 sirna gadaa Oromoon tumatteen bulle jechuudha. Kanarraaf kaasee dhalti teenya gara 13ffaa kana keessatti gara dhuma waaqaatiin galmi keenya kun marraa takka tanaan alagaa kanaan dura ni jige jechuudha. Kanarra dhalti keenya Oromticharratti kaateeti, Oromtichi kun cittuu irratti dhiira lamaaf intala takka dhale, Booranaa fi Bareento kajuu kana. Booranaa Oromoo hangafni, Bareentoo Oromoo, Doobira Oromoo kan jiru kun intala takkaa fi dhiira lama jechuudha. Booranni dhiira 11 dhaleeti, Bareentoo dhiira shanii fi dubra lama dhale jechuudha. Sirni gadaa bareentumaatis haala akkanaa kanaan hundeeffamne, dhalti teenya dhaala dhaalarraa dabarfachuudhaan sirna gadaa kan jennu kan bara waggaa dheeraadhaaf asirratti dhaalmiin kun dhaalmarraa gara bareentoo kutuun asirraa eegalle jechuudha. Kanaaf qabee asirratti gaa waan ilma abbaan miraaza baasuuf Oromtichi Booranaa fi Bareento kan miraaza baasu. Hawaashii fi Hargeysa idduu kanarraa qabee Bareentoo miraaza baase. Lixarraa Hawaashirraa Boranni gama dhihaate. Kanarraaf qabee iddooleen hangafni isaan Bareentoo itti ilmaan isaa miraaza baase, iddoo galmi Harargee bahatti sadiuma ijaarame. Sadeen ijaarame, hangafni Waangaya Odaa Heeraa kajaamu, bakka shanan Bareentoo 11 Booranaa heera murtoonni itti barcuma fidee galma hangafni ijaarame Waangaya lafa jedhamtu sana. Asirratti shanan Bareentoo yaamuudhaan qubate jechuudha. Kanarratti hangafni Bareentoo Xumugaa Bareentoo, Marawwaa Bareentoo, Qal'oo Bareentoo, Dullachaa Bareentoo, Humbannaa Bareentoo, Faayoo Bareentoo, Meetoo Bareentoo, shanan Bareentoo dubra lamaa fi dhiira shan dhale jechuudha. Asirratti guyyaa dhiira shanan hundeessanii Boorana yaamee, osoo Boorana yaamin lafa waan gayaa jamtu tanatti an aakhirul umrii miraaza isin baaseetiin ijaazaa du'aa isinii dabarsa kan jee har'a jechuudha. Armarratti dhufee dhaabee isaan kana yaamee koottaa je'een, hoggaa dhufan Morowwaa fi Xumuga gamarra dhufan jechuu, gara dhihaa aanaa Malkaa Balloo kanarra ol. Humbanna. Gara goygoo kanarraan itti bu'e jechuudha. Gama lafa rayyuu ja'an kana shanyiin namaa dachirra hin jirtu, ardiin maqaa baatee hin jirtu, goggoyduun lafa ta'a jechuudha. Nam tokko laltii namaa asirratti hin argamne jechuudha. Ardii gogeetti jedhama. Asirratti maroo waa xumuugaa humbannaa kun itti dhufnaan dhuchummoo buufatanii lafa bulan jechuudha. Dur lakkoo mukaa bulan imaltuun. Dhama namarraa jechu. Asirratti bobeeyfatanii bulan lafa san amma rayyuu janiin rayyuu kana bareentoo baase jechu. Kana bulanii hoggaa waan gaya dhaqan waan gadhaynaan eessa bultanii je'eeni eessa bultan jennaan futtaa laga sadii walit dhufu. Waa jaajaa fi raammis gobeentii fi raammis dhooble fi raammis arma idduu rayyu ka jedhamu kun rayyu guyyaa sani haya wal quba qabdu hin qabnu lafti sun rayyu isinii haa taatu bareentoo baase jechuu. Lafarraa lafti duritti maqaa bareentoo baase rayyu jechuu. Asirratti sangaa diphii warri ardii ka arshii dhaga'u lafa gurranee jedhan galma jaarsisee kenneefi jechuu. Yoggaa tana Xumuga, Abbaan Arsii kun angafa ulee lafaan taraaree lacceelloon qabuu fi dubbiin dhiburratti Morowwa Abbaa Ituu taa'eetuma ulee taraare. Yaruma san keessatti qal'oo lafaa ka'ee sangaa kana naa kenne kenne jedhe. Eenyu kenne? Qal'oo kenne. Haya angafa doofe quxisuun kana dhaalte jechuun guyyaa sani waan gaya odaa irratti jechuudha. Yeruma sanitti ka'ee amma gaa gooroo galmaa jedhanii galma kana jaarsisee guyyaa akkanaa ji'a akkanaa keessa guyyaa akkanaa ni deebitan jee. Amma hira murtoota yaame 11 Boranaa barcuma fudhatanii manni murtii dhufee jechuudha. Armarra dhaabbatanii yeroo dhufan asirratti gaa amma guyyaan amma galgala kana du'aa'ii godhuu ta'an boru godhuu ta'an arra morowwaa fi xumugaa kun humbanna irra dhufanii bulan jechuudha. Yeroo dhufan kana anniichi galgala kana dhalate jechuudha. Ganama ka'aniituma nin dhufa loon kana dhabsuu baafadheetiin ijoollee tanaa qaceelfadhee dhufaa je'een humbannichi kun. Joolleen tun tan haati isaa yataamaa irra dhiifte Faayoo fi Meetoo kun humbanna booda dhalatan. Kana tiiffatee galee naqatee bobeeyfatee jaartii ulmaatii fi karra loonii qofa kophaa dhiisee joollee dubraa fudhatee gara dhiharratti halkan deemee bariisaa waan gaya dhaqe jechuudha. Yoggaa sani taa'amee maali gaa asitti dhufe jarri kun guyyaa galee asrii dhaqe waan gayaa kanarratti kan abbaan gaafatin kan malan gaafatin sangaan qal'oo kenne kana qalanii tarakkabanii nama keessummoota bulchuus itti godhatanii affeellatanii qophaa'ifatan. Maroo wajaniin humbannaa jaarsa kanaa urjii samii eeysisa. Duuba inni kun hanga diiminni aduu kaa gamanaan dhihetti gamanaan baatutti dhoorgii nutti hin seeninii jedhe. Yoo didee seene hoo heeraa nutti hin seenin jedhanii jeniin. Kana Murowwaa Abbaa Ituu kana hulaa keessatti godhan jechuu. Hoggaa tana dhufee asirratti gaa dhaabbate mal gaa subii hoggaa fajara dhufu akkam bultan je'een amaan bultanii nutti hin seeninii heera jeen. Maaliifin isinitti hin seenne nutti hin seeninii jeen. An dhaabbadhe ijoollee tana naa naqaa jeen. Waan si hojii ala bulu hin barbaannu nutti hin seenin heera. Heeraan jaa heera. Biyyeen manaa teetii ta alaa tiyyaan jaa heera. Baateen irra najjatiniin jaa heera jee. Humbaan nagaa kun. Mana seenuu dhorkinaan ala dhorke jechuudha. Saaniin ikkan eda qalattee naqatte malee ka ala buli kiyyaan jaa heera. Dhalaanis ka alaa kiyyaa ka manaa keetiin jaa heera. Baateen irra. Kana gaa heera tarkaanfachuu yakkaa murtuma du'aa qaba. Namni heera tarkaanfate murtee du'aa itti laadhama jechuudha. Booranni hin dhageenye, heera murtoonni hin dhageenye. Kana gaa wal qabanii toora sa'aa takkaa fi lamaa kana waliin gahan. Asirratti dhaabbatee faayoo jeen gooroo gamaa xurreessan nama jaartiin dhaltee olmaa jirtu kan karti cufaa jirtu yaanni waan qabeef aabbottiin dhaammadha xurree gama san baha taa na eegaa jeen caayaa taa gooroo intalee jaan kan gurranee jaan kan gooroo galmaa jaan waan gaya odaa heeraati jechuu. Intaleen sun faayoo bareentoo meetoo bareentoo tan jaanirraa tokko isaan. Asirratti maaligaa aabboo humbannaatu nu heere nurraa buqqaasi jennaan maal jee isin heere? Hayyoottan keenya kan dabre sun haqan tarkaanfatan cubbuu walirran kaayan. Yakka ifii dalagan dura ibsanii haqa ifii himan jechuudha. Heerri keessan kun heera diinaati, nama ala bule bineensa deebisuun ani heera murtoota malee yakka kana isinirraa fuudhuuf hin danda'u jeen heera ittiin qabu. Abbo, nuti kun hin yakkamne, hin balleessine, duuba waan nuti qabnu nu adabi jeniin. Mee dhuga jettani isiniin adaba, garan hamma duydan jabaatu saqalattan kana kaaya qoode yookiin maal keessanii fi jeen, waan takkan keenye saqalattan kanarraa maaltu hafeennaan, mataa ladda lamaan hoolallaa jedhanii, qara hoolallaa tokko arma jira. Hoolallaa kana ladda kajamu kun foon tokko bareedoon kalee tana dirraan jala jira jechuudha. Dhihana duburaa guyyaa sani humbannaa keessiise jechuudha. Hoggaa sani dubra kiyya naa yaamaa jeen. Bareentoo hoggaa naa yaamaaf jiru ni dhufan jechuudha. Kana gaa isaan herri isaaniif hin hayyamne, ala bahuun hin hayyamne, gadi bahee humbanna lafaa keeti, intal faayo, intal faayo koottaa jeen ishee. Gooroo intalee jechuun caayaa faayoon irraa yaamamte sani. Kana dhufan hoggaa dubri dhufu ni naqee je. Laddaa lamaan dubra kiyyaa naa kenni jee. Ni kennan je. Jarri dalayduu ka qalate kun gaa humbanna hin seenne. Humbanna hangaan heera isinirraa buqqaasu waasii anaaf isinii taa, inni aluma haa taa'uu jeeni. Kana mataa kana qalaa dhiqaa tolcha affeelaa fida. Yeroo mataa loonii kana qalamee affeelamu gara asirii sa'a toora sa'a 9:10 kana dhaqa jechuudha. Jabaa waan jabdu. Hangana gabuu taa'e. Amma dhufe hoggaa lafa kaayu kana gaa heera keessan isinirraa hin buqqaasa. Isin dhagayaa jeeni. Duuba namtichiniin ayyaame humbannaa kiyya arraba irra tuftaniiti, akka abbaan keenya jee si haa ta'u, abbaa 70 si haa dabartu jettanii arraba irra tuftanii, kopheen malee faanaan lafa baatan, meeshaa keessan nama edaa galmarra bule kana baase jechuudha. Kana arraba qaraa kana muree lafa busee fuudhee alanfatee humbanna yaamee firra taa'ii akka nama loon ilmutti firra taa'ee arraba baase, arraba gadi baase. Kana arraba irra tufe, arraba irra si haa taatu, eebbiftuu da'i, abaartuu dhaqqabi, ariituu dhaqqabi, ceetu duraa bahi, mataa biyyaa rabbi si haa godhu, abbaa 77 si haa dabartu, diina amba rabbi si haa godhu, ulee qalloon baha seensa miraaza si baase, bobbahi gali jeeni. Kana duuba shariifaa jara kanaa rabbi si haa godhu tan jette, arraba irra si haa taatu. Torbaanniyya kan jedhamu kun gaafas ilma hoggas dhalatee halkan tokko bulee jechuudha, halkan 2 bulee eebbise jechuudha. Kana arraba isarratti tufe, xumuga jeen, ol ka'i, itti tufii ala bahi. Akka abbaan keenya jee rabbi si haa ta'u. Arraba irra si haa ta'u, eebbisu dabartu kadhara itti qabceetu duraa bahi jee. Mataa biyyaa rabbi si haa godhu, abbaa 70 si haa dabartu. Akkuma xumuga jeetti jarri sadeen hafes moroowwa qalloo dullachi itti tufanii bahan jechuudha. Kana fuudhee inni kun ala yaase. Agabaara jedhama. Amma lafa utubaa yookiin utubaa kana tawallaajii manaa jedha afaan Oromootti. Utubaa jechuun tawallaajii manaati jedha. Kana dhufee achi taa'ee addiriirfadhu jedheeni gulantarraa gara dhihaa teessisee baatti diriirfachiise. Gama gadii gulantaa jira jechuudha. Xumuga koottu jeen. Gulantaa fi miila isaa walirratti tarkaanfadhu jeen. Ni tarkaanfachiise, yakka kee simaaree gali jeen. Jara cufa akkasuma yaame, simaaree gali jeen. Kanarratti arrabaan tufanii miilaan tarkaanfatan, karaamaa anniyya torbaa jechuun guyyaan itti dalagame. Arraba irratti tufame. Osoon akka kalee ooleen bulee har'aas miraaza irratti deebi'ee Booranni immaa eega tana raawwatan. Bareentumaa godhe akkas. Ee, bareentoo Abbaa akkas isaanii. Abbaa isaanii akkas godhe. Faayoo fi meettoon kun obboleeyyan humbannaati moo? Obboleeyyan humbannaati, humbanna booda dhale. Akkasii, eenyu heeruman isaan sun? Isaan kun waan dhalaan hin jirreef 11 Booranaa keessa heeruman. Akkasii. Ee, alan heerumne isaan. Ay, ay. Asirratti dhaabbatanii uummanni kun amma gaa ka hojii isaa tana Seenaa raawwata. kuuloo fi meettoo jettu takka wayi wal qabata. Anniyya obboleeyyan hin qabu anniyya. Anniyya tokkichuma san dhale. Obboleeyyan dhalaa hin qabu. Ni du'e. Obboleeyyan dhalaa inuma hin qabu. Hin qabu inni. Hin qabu. Mataa isaa malee midigaa jedhama. Haati isaa dooranii jedhaniin dubra shariifaa kana. Haati isaa isuma dhaltee duute, hin qabu, tokkollee hin qabu. Kuuloo guddise isa haboodha. Kuuloo tun haadha afran qal'ooti, jaartii qal'ooti. Humbannuma kanaahu kuuloo tana dooranii tana warra soddarraa ilma quxisuu haadha isaa isaa fuusise. Anniicha immoo. Alicha isarra xiqqoo dhalaan jabaati, haati irraa duunaan kuuloo tanaatu hoosisee guddiseefi jechuu isaa yataamaa. Dooranii tana gosti si'ee maali? Shariifaadha. Shariifaa fi Qaalluun nama tokko isaa mana Turkiiti. Karaa kanarra dhaabbateeti yeroo kana duuba Miraazarraa Awaashirraa qabee hanga Hargeessaan hanga Waabee Baharatti iddoo Bahar kan jiru Nabiyallaahi Nuutu kaabaa kibbatti nuuf kenne duraaniis. Dhaala Miraazarratti immoo asumaan kuunis hanga Baharatti kuunis hanga Baharatti Walqinni isaanii Awaashitti waan manni Bareentoo kun hormaataan xiqqoo irra guddatee fi hanga dildila Gibeetti hiiffate jechuudha. Manni Karrayyuu kun hanga dildila Gibee ka jedhamu kanatti Boorana keessa xiqqoo achi hiiqe malee teef Miraazarraa wasanni daangaan keenya achi jechuudha. Waan dhalootummaa finaaffaan qaban gaa biyya takka dhaloota tokko waan ta'aniif. Kanarratti qabeeti hiree fi fixa jechu. Dhalti teenya kana gaa asirratti yeroo dheeraadhaaf turanii asirra miraaza baase eega abbaan keenya waan jarri kun hangafa doofi quxisuun gara dhaalte je'eefi qal'oo kun isaaniin duubatti humbannaa kun sirratti amaanaa jeen. Wanni alaa fi anniyya afran qalloo fi anniyya ona waliin qaban. Wal ajjeefna walitti hin ijaajnu, harma waliin luuyne, ona waliin qabna, dubri ilmaan dubraati, ilmaan adeeraati. Kanaafuu ona keenya Arsii fi Ituun bishaan gamaraamis gamarraa kaasanii hanga Baaleetti waliin qaban jechuu. Nutis waliin qabna jechuu. Ilaa Waabetti, Baharatti nutti nuhi jechuun. Kanaaf asirra qabee saniin qubsiise jechuu. Mee akkaataan Iissa itti Oromoo keessaa bahe Mee nutti himaa. Kana deebi'eeti Boorana eegaa qalloo qalloo kanatti Barentoo dhaabmatee Humbana dhaabbatee isaan kun eegalamanii gaa qubatan kana abbaan keenya kun qabriin isaanii teessoon isaa Hargeysaa jedhama. Hargeysa kana isaatu sararee dhaabe jechuu. Hargeysa kana ardaa Hargeysaa osoo jennu Hargeysaan Doobiroo tana waan saba 9 ka Oromoon teen ka biyya Oromiyaa dildila muxawwarraa faanaan lafa dhufee namni 9 jira. Dooraniin tun doobiroo tun dubra akkoojuu waliin heerumte isiin tun. Kana dhufee isii obboleettii takkittii tanaan qaba jeeti karaa goora onu fide Hargeysa galchee qubsiise. Ogaadeen Marrihaan kana kan qubsiise Bareentu. Miraazatti hin kennine. Ollaaf guddiseen malee. Kana qabriin abbaa keenyaa kun awwaalchaaf geenyaan onni isaa waan qubsumti isaa bakka lama faa taateef lafa Dhagahabbur jettee Soomaliin seenaa hayxe malee dhagaa boora qabrii Bareentooti jedha. Dhagahabbur keessatti awwaalame qabriin qal'oo, qabriin Bareentoo. Kana Dhagahabburitti awwaalamee ture. Ilmaan kun waliin turan. Qalloo fi humbannaa kun waliin jiran. Yoggaa humbannaa kan akkaan fayya dhaban jechuu isaan kun jarri sadeen hafe kun. Hoggaa fayyaa dhabe qalloo wanti tun raayidduun tunu raayidde mee nutti yaami du'a yaa nutti goosiu fala isaanii san nu godhee jedhaniin. Haraama hoggaa isa tuqan inni abaaree fayyaa dhaban kan. Yeroo sani hoggaa dhufe mee koottu wanti tun wanta taatee qalloo humbannaa keenya mee du'a itti goona. Qalloo keenya wanti tun maal qalloo feete hoggaa jee yookiin tumaaleessa gahaa yookiin masheena re'ee gagabbattuu arra maal bal'oo hoggaa jee yookiin sangaa yookiin masheena loonii jaam kana qalamanii tuma nyaatee foon fedha du'a itti godha jechuudha. Asirra dhaabbatee hin fayyan. Aba wanti kun ilmaan nutti horte tokkichisaa kun ka'e nutti horuuf deema. Isaan kana humbannaa kana dhaamsineeti maatileen tun nutti biqilte maatii teenya addunyaa qaltee harkaa fixu teessi siirii tana ilmaan isaa barsiifti haa qallu haa gannu jedhanii wal yaammatan jechuudha. Isa guyyaan bahu ta'uu har'a takka dura amma dura hin geenye galma lama daate har'a ni jira beeki gaa karrayyuun isaa kun hoggaa tana yaamanii dhufan dhufnaan Amma waan abbaan dhaammateef hoggaa dhufanii akkana jedhaniin akki taatan ani kun imaltuun dhaquu deema gallee humbannaa kana ibidda dhaamsina. Ona kana ambititti iyyu hin jiru gaa shanyiin isaan malee hin jirani. Borana yaammatuuf deeman 11 Borana heera murtoota waajjirri keenya walloo irraa yaamuu deema. Mukarra bulaa qalloo kun amaanaa abbaa isaa tana galmaan ga'u kana itti mala fudhate duuba guyyasiin dhufa achiin nuuf hafaa baallamatti nuu qaba. Lafa immoo Miraaza ammuma nuu hira'aa je'een akka faana isaan laal. Ati nu hirii jen. Qal'oo keenya xumugaa keenya bakka sii buuse hangafni keenya sii nu hiri jeen. Akkana jette, warri gaata jaama jalarraa kaasee hanga layyaa dhaquretti qalloo keenyaa muramtuu jeen. Goygoowwan jaama dakarraa kaasee hanga galma abbootti morowwaaf haa muramtuu jeen. Goroon shanan qumbii wanni kurkurruu baalee jalaan laala, wanni fuula kurkurruu baalee fakkaataa tunna fakkaatte anaa muramtuu jeen. Ni jiratan. Karrayyuun asirratti duularratti na yaamte, miraaza irratti gaa beeyladaa taatee dhala naaf hin deemtu, dhaalarraa maaliin argadhee na yaamte, duulaaf maa na yaamte, miraazaaf maa na dhorkatte jeen. Sin dhorkadhu, lafti qal'oo keenyaa kun bal'oo waan asiin kaatee duuba carcarirraan siree carcariin karaan ciroo kun asiin gubbarra karaa oborraaju kun asiin baasee gara mi'eessoo kanaan morowwaa fi tumugaa kanarratti ichi garagaluuf, ati gaa mataa hataaraa kana isa qabu kana ati jeen, fakkeenyaaf akka nama hariiroo irraa kaarra diimatti oliiqu daangaa hangan takka si hiisinaa, ona qalloo gassii murra kaarra jasaaraa jedhanii gama jirti jechuu, gara ija saaratti oliixee akka harkattu achii gadi asitti muramtu jee. Diinni guyyaan ammaa qal'oo fi iisa iddutti waraanaaf dhaamu kan akka Ogaaden hangaa wanni itti har'a diina nutti wal dhoynu kun, guyyaa sani iisa ilma jechuudhaan qal'oo afran qalloo fi isaan wal afaan kaan jechuu. Afran qalloo daangaan kiyya gaddii jira. Iisa daangaan kiyya jasaaraa jira. Waraanni hanga ammatti iisa irraa achi buqqa'uu dide gaafas dhaabbame jechuu. Asirra dhaabe osoonuma ja'an kana turan, amma gaa qalloo kunis amrii rabbiitiin du'e. Qabriin qalloo qabrii rooba elemoo jedhanii jaarsa ituuti, dhagaa dheeraa harawaa caangubbaa harra makkalaati isaan achi jiran jechuu, achitti awwaalame. Kana nooleen kun eega hore, shanyiin teenya bal'atte, haramaayaa keessaa kaatee nooleen kun dhufee maali baraka abbaa keenyaati, nooleen kun borraan kun nurra hambise, dhaynee fuuna jettee nooleen tun halkan mari'atte jechuudha. Qancara dhiiraa nama qabrii bakka beeku qeyroo dardaraa itti gootee dhaqanii qabrii halkan bananii, hoggaa banan karaa qabrii akaakuu keetii kana jedhan oborraan itti bobbaasa, ituun gamasii itti ol bobbaasa kana qabrii tana. Isa jechuun karrayyuu jechuudha. Karrayyuu. Isa karrayyuu jechuun. Karrayyuu. Maqaa karrayyuuti. Maqaa karra dullacha, inni dullacha akka bareentooti, dullachi karrayyuuma qofa dhale, karrayyuu isaa kana faa dhale jechuudha, mana karrayyuu kan jiru kana. Isa ilma karrayyuuti. Ilma karrayyuuti, dullachi isaaf akaakuu. Asirratti gaa dhufanii dhaaban jechuudha. Yeroo dhaaban kana asirra qabrii banaa harkanii goda qabrii akaakuu waatu banee goda guddaa mul'ise. Waan warri waarii dubbatu, ijoollee waaree dubbatti kan jedhamu sun, ijoolleetu qabrii qalloo san hime jechuudha. Kana ijoollee oborraatu hime jechuudha qabrii qalloo. Yeroo dhufan hoggaa harkan kun banaa namaati. Kana aduun halkan bananii gaa waan dhinne tana lafee qabrii haratanii laadii banaa dhiisanii yaa'an jechuu jarri kun. Yeroo kanarratti hoggaa ka'ee dhufu harkan amma jala garagalanii fuudhanii laga huulootiin baasanii, leelee gabaatiin buusanii, karaa calanqootiin qobbootiin karaa baasanii haramayaa galchan jechuu. Kana gandan oolee bulanii eeganii ijoollee qaqalliyyanii yookiin bakka dheeda re'ee fi jabbiin lafa qaqalliyyaniin kana ijoollee xixiqqoo re'ee fi jabbii eegdu kana dhufan. Kana qabrii awwaalanii baqaysanii bilaasgaar kana gaxirrisanii dachii wal fakkeessanii biyyee bakka bira guurte jechuun ooleen. Kana argan warraan kun, haa abboo, maalii wanni asitti awwaaltan tun jennaan, ijoolleen waan warri waarii dubbatu waaree dubbatuuf tan oolee bara kaakaakoo keenyaa takka baddaa tana fidanii asin nu awwaalan. Amma gaa ijoolleen oolee sunis asirratti galanii iyyan jechuu amma oborraan kun afran qalloo kun hoggaa iyyan humbanna morowwa xumugaa kana dhufani, hoggaa dhufan ni argani, aboogaa iyya nun jani, kaarriyyutti nu ergaa jan, itti ergan hin dhufuu jedhide. Guyyaan karrayyuun darbamu sun irraa qabi gaa manni isa Oromoo keessaa darbamu ta'u asitti itti erginaan dide. Hoggaa didu, aba hoggaa didu, amma gaa nama nu godhaa jan, amma ammallee gaa taa'eeti gaa. Qalloo fi Xumugaa kun dubbiin tun gaa ar'a'ee ergaan tun isinuma qabdi jedhanii Ituu fi Anniyya erganii Booranaa fidan. Yaamnaan Booranni finnaan yaama shanan Bareentoo guutuu jirtu Karrayyuu dadhabne itti ergen hin dhufuu jee, itti ergen dhufuu jee, guyyaa 4 hoggaa ergu heeraan jaa heera jee. Kottaa qabadha jee barcuma qabachiise. Shanan Bareentoo guutuu jirtanii. Namni iyyannatti hin dirmatin diina moo ambaa diina. Namni galmatti namni gartee dhiigatti hin dirmatinoo iyyannaan malee diina. Galma Oromoo guutuu iyya namni galma Oromoo guutuu diina diina achiiti jeen. Namni issa Oromoo jee arrabni mura. Hani dhalootaa si haa qabu, langaan orbaataa si haa citu. Issa diina si keessaa hin qabu, diinni biyya tee jiru meeqa jennaan Amaaraa fi Ogaadenii. Diina dasee sadeenii sadeen diinaa isaa wajji diinni dasee sadeenii guyyaa san sadeen diinaa guute isa Oromoodhaa miti miraaza nu keessaa hin qabu achi darbame jechuudha. Man qabriin humbannaa waayisa. Qabriin humbannaa gaara Iciqoo ja'a qarree waa beeti. Qarree waa bee. Qabriin. Gaara Goojjoo ka jedhamu. Tanniyyaa hoo? Tanniyyaa Qumbii Jaarra Rooba. Tanniyyaa. Qumbii Jaarra Rooba. Waa'ee dhiigaa fi gumaa ilaalchisee waan beektan irraa nu ibsaa. Mee matarra isinii dhodhooyna waan haalli yerootis isin jala bu'eef mee matarra dhooyna waa'een dhiigaa tun. Nabse Gadaa induu qabdi jette Oromoon eega sirna Gadaa ijaaratte saniin turte immoo eega Arabni seenee gumaa kana hundeessee gaala sifa sadii walirraa fudhaa lubbuu Rabbi uume qixaaxa malee uumaan uumaan qixaaxxu jee dhoorkee dhaddacha Oromoo jiisan cittuu alagaan ciisite kanaan boodatti Minilikiin boodatti godhame kanatti arkaajuma jedhanii manni marii abbootii galmaa abbootii Gadaa jalaa manni marii gumii kan jiru kun hundeesse jechuudha. Kan hundeesse waan gaalli biyya teenya horee bal'inaan hedduu wali shanyii waliin nun gahiniif muka ka biyya bir jiruun bara beeyladaa qabnuun haa jaarru jedhan. Gaafa heeratti loon sifa sadi shan jiraa gad saddet jiraa ol sifa sadeen tana jaajjirri kormaa torba jirra awwaalcha haa ta'u jeeti. Korma awwaalcha kormi loon awwaalcha muramuun gaafasi. Loon saani 100 dhibi isaa tokko dhiirti haa ta'u. Dhalaan 50 haa ta'u, 51 haa ta'u, awwaalchaan wajji 101 ta'uun gaafas hundeessan jechuu. Ka gumarraa agaajumni saani mooraa agaajumaa seenu sa'a loon loon qabne ka dhiiga qabu, ka eegee kutaan ta'in, ka ballaan ta'in, ka dullachan ta'in Lamma jirri ka mooraa gaajumaan seen. Gurraachi ka sa'a mooraa gaajumaan seen. Sa'a mooraa gaajumaa beela baasu, ka lammii araarsu, ka galma fayyaan galchu ja'a. Dhorgaadha saani egee muraa gurra kutaan daldalli kun amma bahe jechu. Guddaa naa qabbisi, qallaa naa guddisi, dullacha naa goromseeysiin kana naggadaafu aaqilaatu heera dabsee agaajuma jiise malee Sirni Gadaa Oromoo irra hin jiru amma. Galmi Oromoo hin jiru. Ifumaaf dhaddacha naggadaati malee kun ka Oromootii miti hin jedhan. Gumaan ijaa fi gurraa kun kunoo akkami? Kuni ka ijaatii fi ka gurraa, ka hidhiidhaa, cinaa qaamaati jedha. Hir'ina waan fidaniif. Cinaan qaamaa akkami kafalama jechuudha? Hoggaa kafalamu. Hoggaa kafalamu. Amma 15. Saa 15. Dubartii fi dhiira garaagarummaa qaba. Dubar irrina humna irratti hin qabu dhiiga irratti malee. Haya. Ta ijaa amma saa 15. Ka gurraa hoo? Ka gurraatis gurri muramnaan irrateemi. 15. Akkasumatti akka walirra jabaatiin akkas godhama. Haya. Gaheen dubartoonni sirna Gadaa keessatti qaban maali? Gaheen dubartoonni qaban haadha siiqqee ta'uudhaan kan qaban. Isaan kun Gadaan yoo haati siiqqee ulaagaa guutte waliin sirna Gadaattiin waan qarmaammee hundarraa isiin owwaattuuf yakka akka mootummaan yakka mirga dhala daa'immanii jettu kun warri mirga daa'imaa eegu isaanii jechuudha. Qaallitti aangoon sii ta biraa hoo? Angoolee isaan gaa Gadaa keessatti Gadaa hedduu qaban ka haati siiqqeetiin walumaan qabna. Mee waan dabalata itti nu dabaltanii nu dhaamtan waa'ee barnoota nuuf kennitan irraa. Waa'ee barnoota irraa seenaa tokko waan ibsamu jira. Seenaan galmaa takka hoggaanii gaafatamte yookiin galmi tokko eega muudamee eebbifameen booda irratti. Seenaa ittiin ibsu yookiin dhaadannoo ja yookiin ibsa ja yookiin gununa ja yookiin yaaddee waan takka malli si dhibe kan itti gununa jiru ni qaba malee seenaan dabalannaa tokko irraa kanuma. Daawwattoota keenya, gaafiif deebii har'aan tanaa obboleessa keenya nama sirna Gadaa beekumsa gahaa qabu wajjin isiniif goone asumarratti xumurra. Guyyaa biraa haga walitti deemutti nagaan nu ta'a. Haa, galatoomaan isin jaanilleen har'a kan galma keenya kanarratti wal garre akka gaarii nagaa umriin turaa horaa bulaa.